Jechuun kabajaa qabdu, nama darajaa qabu ta'uu keetiif akka maleekkaallee si kabajju godhee, biyya ambaa dheettullee akka kabajamtu si godhee Rabbiin sirraa jijjiire kun arra kitaaba baraka qabaatu wajjin dandeettii qabaachuu qaba. Rabbi sodaa qabaachuu qaba. Nama Rabbi sodaatu balaan takkallee hin dandeessu, aduwwiin takkallee hin dandeessu, aduwwiin cufti isa sodaatti. Xilaanni hundinuu si sodaata. Sodaa Rabbii qabaannaan. Nama Rabbi sodaa hin qabne taatee irraa asirraa galtee nuti laffaane, ha qabbana keessa halkan laffaanee guyyaa wajjin laffaane san laffaatiin sun dhukkatti akka sirraa hin laaqamne namni gandattiin galaa if danda'u. Amala hoggaa gandat gale nama gara biyyaatti idaatu dhaqee. Haarrarraa qabriin isaa qabrii biraa ta'uu deemtu. Rabbii kee sodaadhu, laffaatiin israafini asitti hafi. Nama faayidaa qabu ta'uu qaba namni gizee asii galu. Nama qaroomaaf qabu hadiin kana fuulduratti oofuu danda'u si barbaachisa. Huccuu babbareeffadhaa, kaaree qabu kaayadhaa, ka bareedduu qabu miiccadhaa. Waan miiccattan san guyyaa ganda keessa galtan akka heenaa okkaadhaa jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Heena akka heenni qaama namaa keessaa mul'atutti ati hawaasa. Salaanni jama'aa yeroo mara masgiida keenya ta'uudha qaba. Kara masgiidaa deemuudha qaba. Yogga bakka takka dheeyte da'awaa hadiisaa fi quraana irraa ayata takkaa lamata qopheeffatte dandaa himtee namni sirraa faamuudha qaba malee teessee gandaa wajji bocola addana keessa ka ganda shirkii galuus ka ganda toohidaa galuus waan asii barate ganda qaraasisuu danda'uu qaba. Yoo qaraasisuu dadhabe da'awaa godhuu danda'uu qaba. Akkaataa barbaachisutti osoo nama si dura jirutti istuu godhuu hin taane, amala bareedaan, haala bareedaan namni da'awaa namatti taate irraa micii ooma sagalii hirkattaa beekadhu. Namni osoo baratu jiru boo fuudheetiin qaraa jee ni kijibe. Ka harakatin baada zabii jaan. Akka re'ee eega qaran booda dhidhiitattu namni eegan fuudheen qaraa jedhu sanuma. Godhuu si dhabdi. Namni akka dhabu jaan, darasichi akka dhabu sheeka akka hin qabnellee akkatti godha jaan. Darasichi akka gara hin qabne immoo sheeka akka qabullee akka dhoorkaa jaan. Akka wal hin dhoorkini, kabajaa diini godhi, diin kanaan jabaadhu. Wanni baranneef nuti ilmiin tuni jannata Rabbii barbaadu baranneef malee duniyaa wali qabuu osoo hin taane, jannata bichaan barate lam yajid arfal janna, foolii jannataallee arkuun ta'uu jaan Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Jannata dhiisi, jannata urgaansa amata 40n nama dhumu, amata 500n nama dhumu arkachuudhaan teeti jannati. Kanaaf niyaa teenyaas tolfannee waan baranne kana ilmii nama geessuudhaaf ni gaabbina moo akkam ilmaan kiyya? Ni geessinaa dandatti? Ayyoon teetuu harkaan aqiidaa sayya Rabbiin tokko jechuu warra waan biraa waammatu yoo ta'eef kara Rabbiin tokkoo nama oofu kara jannataan barbaadan nama barsiisuu ni seenna baay'ama ni barsiifna. Haadha abbaa keenya ni barsiifna. Nama mana haxaa'ee ala gabbaa jedhan. Yoo isin kun cufti haadha abbaa keessanii fi obboleeyyan keessan barsiiftan, aboo isin cufti qeeballee, dhiifama walii goonee, amiirran keenyaa goonee, warri amiirri dhiifama godhe. Maashaa Allah. Rabbi isin irraa haa qeebalu. Koree tiyya koree muraaqabaatii gootanii Rabbi jecha walii irra keenya Rabbi waan beeku. Har'a guyyaan har'aa guyyaa lakkitu hundi dukkanooytu, warra booda dirquma afaan jabaannee dubbatu jirra malee namni kuni kalafa kana bareeche diin kana. Ati yogga daa'ima kee horte makiinaan rabbaate mataa kee mana galuu deemtu. Arra warri zaawuyyaa keessa wajji teenyees, ha qorii takka wajji nyaatees, ha amiira zaawuyyaatii wajji taa'ees, ha ollaa ha amiira gandaatii wajji wal dhabees, arra walii dhiifama godhuu baanne bakkatti wal agarru hin qabnu, guyyaa qiyaamaatti as walitti deebi'uun akka jabaa. Mitiin achi etti jaan gizee wal dhungattu san wa in raja'naa raja'naa wa illaa aakhiratu tajma'unaa etti jaan mitiin. Hooggaa dhuftee wal fuunfattu san waan ajaa'ibaa qabdi. Duniyaa tana keessa yoo Rabbi wal nu deebise deebine yookaan kan jannatuma walitti deebine itti jaani Rabbiin naafiyatillee kaatimaa tolchee nagee nu haa godhu. Dhiifama walii goone egaa. Koree suuraatiifis goone egaa. Mee ifumaa tara takka takka waliin maramaa isin kabira jiru kun. Mee takka takka ha dhalaatis ha gamasii hin alaalaa gooji. Hundi keessan mee takka mo'anaqaa Rabbi. Arra beelaan dila galama hangammaa wajjii irraa beeku. Rabbiin hulaa miskiinummaa sirraa haa cufu diimaa keessa. Mee amiin ja'a. Ka mirqaanaa jaamee Rabbi si haa mirqaansu. Kadhaa irra kadhachuu yaaluu fi ta kadhannee dabartee Rabbi nuu haa qeebalu. Meetii isin kana keessaa ka dhukkubu jiru Rabbi si haa wallaan. Ka qaamni isaa guutuun dhukkubu keessaa gubbaa Rabbi si haa wallaanu, amiin. Kitaaba bara guutuutti baane baatii 10 jirra. Waan baatii 10 qaraatee san kasi jalaa galallee Rabbi qoma si haa waraabu, amiin haa jedhanii. Nama har'a ilmiin keessa gattee ishee galee daawaa godhuu bare, ka chaarjii Quraana irraa naqatuu bare, gara deebi'uus nama biraa idaatee dhufa malee kophaa akka gandarraa bee dhufuu hin danda'u beekadhu. Siitu akkaa gara dhabee fi gandii ilmallee si kennuu dhabe. Osoo ati kaatee daawaa gootee kama waa barsiifte, nama biraallee idaattee gargaarsa ganda saniin cabsitaa beekadhu. Warra Rabbiin balaa hunda Rabbi irraa kaase Rabbi si haa godhu. Mee diimaa kiyya rinjoo Rabbi sirraa haa kaasu. Dhukkuba baliidummaa Rabbi sirraa haa kaasu. Dhukkuba riyaa'aa fi sumaa illee Rabbi nurraa haa kaasu, mee amiin haa jedha. Rabbi azaaba duniyaa akhiraa jalaa si haa baasu. Musiibaa duniyaan nama buutu jalaa Rabbi nu haa baasu. Nama kadhaa nu dhaammate, ka rahimaa, ka firaa, ka islaamaa, ka duniyaa kanarra jiru, ka dhiyoo tana dhaammate, ka har'a dhaammate hunda har'a Rabbi irraa si haa qeebalu. Muraada isaanii Rabbi haa guutu. Ka dhiira dhalaa hunda Rabbi nu haa milkeessu. Yaa boomee qaawwati jiru Rabbi sirraa haa cufu, amiin haa jedha. Mee hiyyuma Rabbi sirraa haa kaasu. Kisu. Fuula hiyyumaa Rabbi sirraa haa kaasu. Waan irraa fi akka raba Rabbi sirraa haa kaasu. Kitaaba barakaa qabu Rabbi si haa kennu. Kan nuti wal barsiifnee fi kan biraallee Rabbi fanni hunda si haa naqu. Keenya deemu garallee haala bareedaan Rabbi nu haa fixu. Ulamaa'ii keenya ta duniyaa irra jirtu hunda ilmi dheertu Rabbi nu haa kennu. Ulamaa'ii keenya ulamaa haqaa hunda darajaa isaanii Rabbitti nu haa godhu. Naafiyatillee warra ulamaa'ii dhaalee Rabbi nu haa taasisu. Warra anbiyaa Rabbii dhaaluudhaaf qophaa'aa Islaama dabarsu Rabbi si haa taasisu. Yaa nama hoddaa jalaan uraatiin laga dhaqate Rabbi hin taasisin. Weessaa jalaan balaatiin kala deddeemu Rabbi hin taasisin. Rabbiin azaaba jalaa nu haa irraa haa jijjiiru. Dhibdee haadha abbaa keenyaa Rabbi irraa nu haa baasu. Ka obboleeyyan keenyaa, ta warra keenyaa Rabbi nu haa wallaanu. Ka hiriyaa keenyaa Rabbi nu haa wallaanu. Amiin, Allahumma amiin. Mee amiin najee Rabbi sirraa haa qeebalu. Yoo duniyaa yaaduu taate, duniyaa yaadanii waan akkam fittu. Duniyaa jechuun waan jabduudha. Duniyaan tun waan laaftu Rabbi biratti. Nabiin alayhi salaatu wassalaami loo kan dhagoo jirtaami? Mee dhagoo dhagoo jirtani? Mee takbiirtaa jaa? Dhagoo jirraami? Nabi Suleemaan alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko baara gubbaa dhaqee dhaabbate. Bakka baar dhaabbatu jira. Waan takka arke. Fixiin midhaanumaa wajji afaan kutte jedha. Mee dalagaa Rabbi ajaa'ib. Duniyaan tun waan darree ta'u faayidaa dhabuusi. Rabbiin nama hunda wayarzuquhu min haysu laa yahtasibu quba qabaadhu. Fiitan yaa Rabbi, waan nam tokkollee hin barbaachifne, kanan tokkollee ittiin geenye, mulkan laa yanbagii li ahadin min ba'dii naa kanni jee kadhate beekadhu. Rabbiin afaan shimbirrootis, afaan mixiidhaatis, afaan makluuqa hundaa isa barsiise. Mixii tana gaafate. Yaa mixii, reefu firiidhaan deemta. Bineensi kun si liqimsee seefiin kutee eessa dheettanii dhuftanii firii eessa geessee jeen. Mee jeen duuba ammoo achi jirtu sun waan jettu dhageessee enna ee dhageette. Yaa Rabbi, tuujii baakkana jalatti dhagaa kana keessatti na quba qabaate, muumintoota hunda quba qabaadhu jetti jeen mixinsi jaboo. Shari'aa kana waggaa barte, wallaala irraa sammuun kee jijjiiramte, akka biyyaa gandaa akhiraa deemtu fuula Rabbii bareedaa kan ilmii Rabbii tanaa wajjin jannata raamaan akka argannu barbaada manaa baane, ka hanga tokko harka lulleetuma kabiirummaan gallu osoo hin taane, akka leenca taanee ilma abbaa caalu taanee mana galuu barbaada yaanaa warra Rabbi irraa jijjiire Rabbi si haa godhu, mee amiin jedhu. Har'a qara'uudha jirtu shamarran keenyas. Warra baratu jiru habaatutti hin jirreen adda Rabbi si haa mul'isu. Amiin jaa kana dadhabdanii jirtanii. Amoome Rabbi irraa haa jijjiiru. Ha hiree barbaade hiree bareedduun si haa badhaasu. Ha qabeenya barbaade qabeenya bareedaan si haa badhaasu. Nama ilmiin jalaa namne ha ilmiin faayidaa fide Rabbi si haa taasisu. Har'aa bareedaa Rabbi jira gammachuun Rabbi si haa kennu. Har'aan tana karaamaaf Rabbi si ta'e waan barbaaddu si godhee gandaa si dheedetti balaa hunda sirraa Rabbi haa jiisu. Nama ilmiin irraa daleede Rabbi si haa taasisu. Nama wanni ati baratte masaa'ila irra jabduudha. Ha wanni ati baratte aduwwii tee mataa basheessitu Rabbi si haa godhu. Aamin naa deeme. Aamin, Allahumma aamin. Waan namaan taane jalaa Rabbi nu haa baasu. Karaan taane Rabbi nu loofinii, karaan taane jalaa Rabbi nu haa tiisu. Warra gammachuudhaan amataaf baatii hanga kana booda gammachuun kitaaba deebi'u Rabbi si haa taasisu, yaa obboleessa kiyya. Kaarra booda baara duniyaa keessa galeeni habaara ilmii keessa seenu Rabbi si haa taasisu. Bakka beekan hedduu hadiif kana baree faayidaa fide Rabbi si haa godhuu siin jaa, amiin jedhee. Carraa kee Rabbi sirraa haa bareechu. Hafagoo amiin jee, hadiyoo amiin jee, Rabbi si haa milkeessu. Diin Rabbii kanaan Rabbi si haa badhaasu. Gubbaarraa ilaa gaditti imaa Rabbi si keessa haa haayu, amiin naa jedhee. Qabeenya barakaa qabuun Rabbi si haa gammachiisu. Baatii Ramadaanaa booda waggaa walitti dachaan Daarul Hadiisii akkana hin jirre haa uffataan bareede Rabbi isin haa agarsiisu, amiin naa jedhaa. Mee kanatti amiin naa jedhaa. Isinii akka simirtoo irra taa'u jiru kana har'a booda simirtoo irra Rabbi isin kaa'in. Afata bareedaa Rabbitti nuu haa godhu. Afata bareedaa Rabbitti nuu haa godhu. Yaa nama har'a simirtoo irra taa'e suumii irra banaa Rabbi si haa haayyatu. Warra duraan hanganatti nuu bitallee Rabbi duniyaa akhiraa haa gammachiisu. Aamin, Allahumma aamin. Mana kana uffataan bareede, hani qurnii isaan bareede, halafti isaa ruumiidhaan bareede Rabbi isin haa deebisu, aamin naa jaale. Carraa bareedaadhaan Rabbi asin nu haa deebisu. Qabeenya arshii jiru Rabbiin ni qabaa fidee Daarul Hadiisiin haa bareedu. Bishaan bareedaatti godhee bakka tana gammachuun Rabbitti si haa deebisu. Nama bakka tana laffee as dura laffee illee Rabbi jannataan galateessaaf haa galchu. Warra guyyaa har'aa asii laffaa jirullee azaaba jalaa Rabbi isaan haa baasu. Miskiinummaa jalaa Rabbi isaan haa baasu. Diin isaa jecha laffaan kanaan Rabbi isaan haa badhaasu. Aamin, Allahumma aamin. Aboo hulaa rakkoo Rabbi isinirraa haa qabu. Yaa ijoollee haadha abbaa keessan Rabbi jazaa isaanii haa hawalu. Haadha abbaa keenya jannataan Rabbi isaan haa badhaasu. Warra duniyaa irraa deeme firdoosii keessa Rabbi nu haa haayyatu. Warra duniyaa irra jiru fayyaa bareedduu Rabbi isaan haa gammachiisu. Qabeenya bareedaan hajji yeroo hedduu Rabbi nu haa geessu. Rakkoo hawaasa keenya jirtu Rabbi nurraa haa kaasu. Rakkoo afaan qabduu fi afaan hin qabneef Rabbi afaan itti nu haa godhu. Rakkoo dubbachuun nama dhibdu ta Oromiyaa keessaa azaaba hedduu qabdullee Rabbi keessaa nu haa baasu, amiin naa ja'a. Rakkoo azaaba qabdu hunda uummata keenya harakkatu jiru rakkoo jalaa Rabbi haa baasu. Nama diiniin gammadu, ka diinagdeen gammadu hawaasa keenya biyya teenya Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagayaan badhaate Rabbi nu haa taasisu. Mootummaan amiin ja'a. Aduwwii namaan tolle ka diiniin tolle Rabbi afaan nurraatti haa godhu. Galaana karaa deemuun balaa biyya keessa Rabbi nurraa haa dhiqu. Aamin, Allahumma aamin. Mee Rabbi haajaa si haa baasu. Ilmi bareedduudhaan Rabbi si haa badhaasu. Horii bareedduudhaan Rabbi si haa badhaasu. Rakkoo nama guddaa hunda jalaa Rabbi si haa baasu. Yaa nama karaa dhaammate haa xiqqaa guddaa haajaa Rabbi si haa baasu. Yaa rakkoon itti jirtu rakkoo irraa furmaata Rabbi si haa godhu. Yaa rakkoo kitaaba hedduu irraa furmaata Rabbi sitti haa godhu. Ati kan waan kitaabaan bitatu dhabe har'a kitaaba sharii babbareedaa Rabbi si haa deebisu. Sharii babbareedaa harkattee gammachuudhaan Rabbi si haa deebisu. Haati tokko sitti jallate Rabbi har'a sirraa haa diriirsu. haa godhu. Ka iimaana hin qabne iimaana Rabbi itti nu haa godhu. Ka sodaa Rabbi hin qabne sodaa Rabbii Rabbi itti nu haa godhu. Naafi ati warra Rabbi sodaatee Rabbi irraa waa harkate Rabbi nu haa taasisu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajaa jaan. Rakkoo nama jirtu hunda nama Rabbi sodaate Rabbi furmaata irraa godha jaani. Rakkoo kophan nu mudatte, ta adda addaan nama keenya mudatte, arra Rabbiin keessaa furmaatatti nu haa godhu aamin haa ja'ame. Waan nuti dubbachuu sodaannu ka Rabbiin hin sodaanne hunda Rabbi nu haa dubbatu aamin haa ja'ama. Waan afaan wallaalle ka nuti afaan hin beekne afaan Rabbitti nu haa godhu aamin haa ja'ama. Atillee ka jallina irra jiru jallina irraa qajeeloo Rabbi si haa kennu. Namni akkaa bara dhabe akka Rabbi sitti haa godhu. Nama si jala jiruu fi isin ka arra guyyaa arraa asoolee fi kaanillee adda Rabbi isin haa badhaasu aamin haa ja'ama. Addatti jireenya keessa Rabbi isinirraa haa jijjiiru. Fahamii bareedduu sammuun kee sammuu faxina Rabbi si haa godhu. Faxina faayidaa fiddu haa habbaltu Rabbi si haa taasisu. Warra Quraana Rabbiitiin gammade Rabbi nu haa godhu. Ijoollee keenya ta ansaaraa ta jajjabaattee ganda kana keessa jirtu. Ta ansaaraa ta Quraanaan wayyeesse ta ilmiin nu wayyeesse. Ta arra isin dura dhaabbatu jirtu hundaa'uu Rabbiin darajaa isaanii bakkatti nuu haa godhu. Darajaa bareedduu faayidaa Rabbi isinii haa godhu. Ka isin itti laffaatanii barsiisu jirtanis ijoollee isin irratti laffaatan boru azaaban Rabbi naqini Rabbi faayidaa isinii haa godhu. Nama faayidaa isiniif ta'e Rabbi isinii haa taasisu. Hadiiraa dhalaa faayidaa Rabbi nuu haa taasisu. Karaan insha Allah warra Rabbiin barakaa bareedduu buusee Rabbi nu haa godhu. Za'alleen za'aa gabaabduudha. Dadhabnee jirra. Dadhabbii har'aa sanaan dadhabbii akhiraa jalaa Rabbi si haa baasu. Kitaaba har'a qaraane kanaan azaaba qabrii jalaa Rabbi nagee nu haa baasu. Fitinaa qabrii lallaba mudatu jalaa Rabbi nagee nu haa baasu. Hadhaa sakaraatul mawtii duraa Rabbi nu haa baasu. Ilmii madaa'ee qabu ta nama dabartu Rabbi sii haa godhu. Ilmii har'aa kana gadi keessa teessee amata jireen kitaaba deebiftu Rabbi sii haa taasisu. Ka osoo soomanni hin baane kitaaba deebi'uuf qophii fidatu Rabbi sii haa taasisu. Amiin Allahumma amiin. Amiin Allahumma amiin. Yaa Rabbal Aalamiin. Akkasitti ulamaa'ii gurguddoo babbareedduu warreen lafa tana bareeche ka abbootii teenya kan ullaffe'e nu guddise faa hedduu ka adda addaa bakka adda addaa irraa dhufaa jira. Isin kana du'aa'ii mi'ooytuu godhuuf, du'aa'ii bareedduu isinii godhuuf, dhaamsa bareedaa isinii dhaamuuf gammachuun ni eeyna moo kam? Gammachuudhaan ni eegganna? Qalbii bareedduun ni eegganna? Yoo jalaa miira facaafna? Guyyaa 2 moo 3 hafee ni eeggannaa ni hangasan. Sheekkan keenya ulamaa'ii babbareedduu ka jechi isaanii yoo dubbatame hin quufamne ka yoo du'aa'ii takka godhan tikkittiin nama qeebalamtu akka ilmiin si keessa haftu akka ati faayidaa taatu ka isaan itti du'aa'ii nuu godhaniitu karaa deemaa dhufu jira. Isaan sanillee warra nagayaan dhufe Rabbi nu haa godhume.